Akkami nagaa hordoftoota keenyaa kanneen Oromoo Saamsan giranna hordoftan nagaa keessanii nagaan keenya edduma jirtan hundatti sinaa ga'u kutaalee addunyaa hundarra kan jirtan. Egaa hordoftoota keenyaa har'a barnoota keenya har'aatiin wantoota namoonni baay'een itti yaaddawaa turtanii fi gaafii yeroo garaagaraatti namoonni baay'een nu gaafataniif deebisa kan isiniif laadhu ta'a jechuudha. Baay'een keessan egaa akaawuntii keessan tokko kireet gootanii erga itti fayyadamuu turtanii turtii yeroo muraasaatiin booda akaawuntii keessan sanaa paaswordii isaa irraanfachuutu malaa jechuudha. Baay'een keessan inni irraanfattu akkasuma warroonni fuula duraaf ni irraanfadha tariyyatanii yaaddoo keessa galtan abshiraa yaaddoo keessa akka hin galle siniin jenna. Kanaafiyyuu har'a akkaataa itti akaawuntii keessan irra seentanii appii tokkoon alatti osoo wantoota baay'ee tokko hojii baay'ee siin hin barbaachifne karaa gabaabaa akkaataa itti akkaawuntii keessan paaswordii isaatti beekuu dandeessan kan wajjin ilaallu taa'achuudha. Osoo gara barnoota keenyaatti hin darbine chaanaala keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib godha. Akkasuma viidiyoo keenyas laayik sheer gochuu akka hin irraanfanne. Egaa hordoftoota keenya karaan itti sin garsiisu viidiyoo gabaabaa kana keessatti karaa baay'ee salphaadha. Yeroo takkaaf Google Chrome keessan irra galtu. Yeroo Google Chrome keessan irra galtan as bakka tuqaa sadan kana bira deemtu jechuudha. Yeroo takkaaf tuqaa sadan kana irratti eega cuqaasanii iddoo settingiitiif kana irratti cuqaastu. Yeroo cuqaasan haala kanaan akaawuntiin keessan isin bayaa jechuudha. Akkaawuntiin keessan haala isin amma argitan kanaan isin dhufa. Erga akkaawuntiin keessan haala kanaan isiniif ba'e amma wanti beekuuf deemnu paaswordii ta'uu akka hin irraanfanne as iddoo paaswordii kanarra cuqaastu. Erga haala kanaan bakka kanarratti cuqaastanii bakka kana irratti xiqqoo yeroo gabuutaan kennoo bakka kanarratti maqaa feesbuuk keessanii ni argattu. Warroonni feesbuuk keessan iimeelaan bantan jechuudha. Iddoo kanarratti fakkeenyaaf paaswordii feesbuuk keessanii kan irraanfattan yoo ta'e iddoon feesbuuk keessanitti maqaa feesbuuk keessanii kanarratti cuqaastu. Yeroo cuqaastan akkuma isin amma argitan bakka kanarratti maqaa feesbuuk kiyyaatii fi paaswordii kiyyaatu dhufaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf paaswordii kiyya isa kana beekuudhaaf amma bakka kanatti haayit ta'ee jira. Paaswordiin kiyya akkuma isin argitan kana hin mul'atu. Maal akka ta'e beekuun hin danda'amu jechuudha. Kanaafiyyuu isin wanti gochuun isin irraa eegamu iddoon bakka mallattoo ijaa kanarratti jiru jechuudha. As bakka mallattoon ijaa jiru kanarratti yeroo cuqaastan haala kanaan paaswordii keessan isin gaafata jechuudha. Yeroo paaswordii keessan isin gaafatu kana paaswordii keessan yeroo itti galchitan kallattiidhaan paaswordiin keessan show ta'ee isin mul'ata jechuudha. Osoo hin dhokanne kallattiidhaan isin mul'ata jechuudha. Maal akka ta'e akkamitti akka isin paaswordii keessan sana dura itti kireet godhatan paaswordiin keessan guutumaan guutuutti bifa mul'atuun show bifa ta'een isin mul'ata jechuudha. Haye fakkeenyaaf kan feesbuuk keessanis eegalaaltan fakkeenyaaf kan akkaawuntii googila keessan yeroo laaluu barbaadan idduma akkaawuntii googila keessan irratti yeroo tuutan fakkeenyaaf kanamma akkaawuntii kan irratti yeroo tuqu akkuma isin argitan bifuma feesbuuk isaaniin dhufaa jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo idduma akkuma dura isin itti agarsiise mallattoo ijaa kanarratti cuqaastu jechuudha. As yeroo mallattoo ijaa irratti cuqaasan paaswordii keessan isin gaafata jechuudha yookiin raqam sirrii bilbila keessan isin gaafata. Yeroo raqam sirrii itti galchitan kallattiidhaan paaswordiin keessan isiniif bayaa jechuudha. Egaa hordoftoota keenya kanarraa maal hubattu? Baay'een keessan bilbila keessan hiriyaa keessan haa ta'u namoota tokko tokko raqam sirrii yookiin paaswordii bilbila keessan ni beeksistu yookiin itti argisiistu jechuudha. Amma barnoota kanarraa wanti hubattan raqam sirrii bilbila keessanii akka namatti argisiisuun hin barbaachisne kan isinitti argisiisu jechuudha. Hiriyaan keessan tokko yookiin namni daba isinitti yaade tokko raqam sirrii moobaayila keessanii kan beeku yoo ta'e kallattiidhaan bakka kanarra seenee paaswordii feesbuuk keessaniis haa ta'u akkaawuntii keessaniis haa ta'u baruu yookiin beekuu danda'a. Kanaafiyyuu raqam sirrii yookiin paaswordii bilbila keessanii akka namatti hin mul'isne tarii namni daba yaadu yoo ta'e isin hordofuu danda'a. Imeela keessan namni argate akka paaswordii keessaniif imeela keessan bakka tokkotti namni argate jechuun balaa hamoodhaaf isin saaxiluu danda'a. Egaa hordoftoota keenya barnoonni keenya har'aaf isiniif qabannee dhiyaanne kan hammamaatti hordofaa turtanidha. Barnoota dabalataatiif chaanala keenya Oromoo Saamsan sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoolee barnoota barbaachisoo ta'an chaanala keenya jala argachuu dandeettu. Chaanala keenya sabiskiraayib gochuudhaan akka nu hordoftan isin beeksisna jechuudha. Har'aaf barnoonni qabanne dhiyaanne kan hamma ammaatti nu hordofaa turta waan ta'eef iyyuu barnoota birootiin hamma walitti deebinutti nagaa rabbii keessa nuuf jiraadha.